Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre. Qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre. Qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre. Waasii fi maanaa dhageeffadhu yaa abiyooti. Bishaanii miti kaalkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee Oromooti. Sila kanaaf tanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Waasii himaanaa dhageeffadhu yaa abiyooti. Silaa kanaaf tanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee Oromooti. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baasi rabbiini. Qalbiin na caqasimee waa si hima. Naftanyaa 5,000,000 bulchuun danda'ure Oromoota 50,000,000. Qalbiin na caqafadhu yaa abiyootii waa si hima. Naftanyaa 5,000,000 bulchuun danda'u amma booda Oromoota 50,000,000. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoota ifa baase rabbiini. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne. Dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne. Garuu akka keetii qorii takka keessaa moqqaa lamaan nuti nyaanne. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne. Garuu akka keetii qorii takka keessaa moqqaa lamaan nuti nyaanne. Tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Mammaaka Oromoo siifaa himuu dhagahi. Sooqidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi. Yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uf tahi. Mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi. Soogidda ofii jettu mi'aayi anaa jettu dhagaa tahi. Yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisii gaaf tokkollee taatu mee uf tahi. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani. Amaanaa Oromoon sitti kennate maaf nyaattaree atummaani. Boolla kam seenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani. Amaana Oromoo sitti kennate maaf nyaattaree atummaani. Boolla kam seenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan gooda. Naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun dandeetture amma booda. Teetillee tanaan gooda. Naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun dandeetture kana booda. Jawariin hin tuqina jawariin tuqurree kun salphina. Oromoo fi Jawariin mee walit dhiisa. Diddanii tuttuuytan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa. Oromoo Jawariin walit dhiisa. Jawariin hin tuqina jawariin tuqurree kun salphina. Oromoof Jawariin walit dhiisa. Diddanii tuttuudhaan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Galatoomaa yaa qomoo koo galatooma. Galatoomaa qeerroof qarreen galatooma. Amma booda ofumaan of bulchuurree qarooma. Galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatooma. Galatoomaa qeerroof qarreen galatooma. Amma booda ufumaa nu bulchuurree karooma. Galatooma eeydoon Joohar Muhammad galatooma yaa sukuriiti. Idaa zarii nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti. Galatooma eeydoon Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti. Galatooma eeydurree Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti. Akkas jedheen kunoo zariilee leenjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Joohariin gateen deemu kana beeka. Akkas jedhee re'ee kunoo zariin leenjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Joohariin gateen deemu kana beeka. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo isaan nafxanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Saba koo jabaadhaa bayaa seensaa Oromoonni walii haa gallu. Amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu. Yoo barbaade abiyyoot nafxanyaa ofii guurate gondoritti nurraa haa galu. Saba koo jabaadhaa bayaa seensaa Oromoonni walii haa gallu. Qeerroof qarree waliin haa gallu. Amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu. Yoo barbaade inni nafxanyaa ofii guurate Bahaar Daariitti nurraa haa galu. An shakkee namicha kana Oromoo tahuu mee qoradhaa isin diiga. Waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga. Sila innummaan kun haga yoomii nafxanyaa jala fiiga. Ani shakkee namicha kana Oromoo tahuu mee qoradhaa isin dhiiga. Waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga. Sila innummaan kun haga yoomii nafxanyaa jala fiiga. Sila innummaan kun haga yoomii nafxanyaa jala fiiga. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan nafxanyaa nutti ijaaru dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan nafxanyaa nutti ijaaru dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Osoo dhoysaan nafxanyaa nutti ijaaru dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Waasii fi maana dhageeffadhu yaa abiyooti. Bishaanni miti halka halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee Oromooti. Silaa kan nafxanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Oromoo siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre. Qeerroof qarreen Joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Waasii fi maana dhageeffadhu yaa abiyooti. Waasii fi maana dhageeffadhu qalbiin na caqasime waasii fi ma. Nafxanyaa 5,000,000 nu bulchuu hin danda'u Oromoota 50,000,000. Nafxanyaa 5,000,000 bulchuu hin danda'u Oromoota 50,000,000. Hey! Oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre. Qeerroof qarreen Joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre. Qeerroof qarreen Joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre. Waasii fi maanaa dhageeffadhu yaa abiyooti. Bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee Oromooti. Sila kanaaf tanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Waasii himaanaa dhageeffadhu yaa abiyooti. Sila kanaaf tanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee Oromooti. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan nafxanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Qalbiin na caqasime waasii hima. Nafxanyaa 5,000,000 bulchuu hin danda'ure Oromoota 50,000,000. Qalbiin na caqafadhu yaa abiyooti waasii hima. Nafxanyaan 5,000,000 bulchuu hin danda'u amma booda Oromoota 50,000,000. Tunillee tana dubbiini Deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoota ifa baase Rabbiini. Tunillee tana dubbiini. Deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase Rabbiini. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne. Dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne. Garuu akka keetii qorii takka keessaa moqqaa lamaan nuti hin nyaanne. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne. Garuu akka keetii qorii takka keessaa moqqaa lamaan nuti hin nyaanne. Tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase Rabbiini. Mammaaka Oromoo siifaa himuu dhagahi. Sooqidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi. Yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uf tahi. Mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi. Soogidda ofii jettu mi'aayi anaa jettu dhagaa tahi. Yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uf tahi. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani. Amaanaa Oromoon sitti kennate maaf nyaattaree atummaani. Boolla kam seenuu heddu ammaa si gatee galaa naftanyaani. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani. Amaana Oromoo sitti kennate maaf nyaattaree atummaani. Boolla kam seenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase Rabbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase Rabbiini. Alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan gooda. Naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuu hin dandeettu ree amma booda. Teetillee tanaan gooda. Naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuu hin dandeettu ree kana booda. Jawariin hin tuqina jawariin tuqurree kun salphina. Oromoo fi Jawariin mee walit dhiisa. Diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa. Oromoo Jawariin walit dhiisa. Jawariin hin tuqina jawariin tuqurree kun salphina. Oromoof Jawariin walit dhiisa. Diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase Rabbiini. Galatoomaa yaa qomoo koo galatooma. Galatoomaa qeerroof qarreen galatooma. Amma booda ofumaan of bulchuurree qarooma. Galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatooma. Galatooma qeerroof qarreen galatooma. Amma booda ofumaan of bulchuurree qarooma. Galatooma eeydoon Joohar Muhammad galatooma yaa sukuriiti. Edaa zarii nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti. Galatooma eeydoon Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Edaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti. Galatooma eeyduree Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Edaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti. Akkas jedheen kunoo zariilee leenjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Joohariin gateen deemu kana beeka. Akkas jedhee kunoo zariin leenjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Joohariin gateen deemu kana beeka. Akkas jedheen kunoo zariin leenjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Joohariin gateen deemu kana beeka. Galatooma eeydoon Joohar Muhammad galatooma yaa sukuriiti. Edaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti. Galatooma eeydoon Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Edaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti. Galatooma eeyduree Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Edaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti. Galatooma eeyduree Joohar Muhammad yaa sukuriiti. Edaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti. Ati gangalataa foon harree qeerroof karree. Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harree qeerroof karreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu kee duraan nu hin barre. Osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harree qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre.